وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الناس، فهو الذي سحر العقول، الشيطان هو الذي سحر عقول الإنسان. Aqli ilma namaa tan irraa jijjiire, akka isin fokkattutti ishii mul'ise, akka isin bareeddu irraa balleesse. حتى ألقى أربابها في الأهواء المختلفة. Nama shayxaana jala deemu eegana fakkii adda addaa, suuraa adda addaa itti fakkeesse jala ofu Rabbiin kenna سبحانه وتعالى. والآراء المتشعبة، yaada faayidaa qabne ka gara garatti nama facaasu eegana sundu isaanii keessatti naqe. وسلك من السبل الضلال كل مسلك، karaa namni ittiin badu kulli isaa nama dhaabe shayxaan. وألقاهم من المهالك في المهلك، كل halakummaa keessaa karaa kulli isii nama seensise shayxaan. وزين لهم عبادة الأصنام، Rabbii guddaa isaan khalaqa dhiise, akka isaan muka gabbaran isaan goosise. Khalaa'iqa makhluuqa bani aadam خالق السماوات والأرض dhiisisiise. Khaaliqa nafsee kan keeti, maalika rizqii kan keeti, maalika lubbuu kan keeti, maalika waan ati qabdu nama dhiisisiise Rabbiin kenna سبحانه وتعالى. Akka asnaama mukaa fi dhagaa fi akka isaan gabbaran goosise Rabbiin kenna عز وجل. Akka osoo goosisuu mataa ofiitiin goosise Rabbiin kenna. Shayxaana guddatanii jallisee karaa kanatti isaan oofe. أيها الناس، وقطيعة الأرحام، akka isaan rahima gartanii kutanii rahima waakkatan shayxaan nama hedduu rahima waakkachiise. أيها الناس، ونكاح الأمهات كذلك، gartanii وبعض البنات، ilmaan isii akka qabbaran jirtu akka ajjeesan goosise gartanii shayxaan ilma namaa. Wa'adiin banaata zamana gartanii ammootinu duraan jaahiliyyummaa islaamni dhumin keessas Rabbiin keessan ilmaan hin gabbarin qabran jechaa dubbate سبحانه. هذا التاريخ عندنا رغابة أبو إسلام إذا dubbate kan صحيح، لكن الإسلام منع هذا. إسلامي كان dhowwee namni namaa akka gartanii nafsee isaa akka inni jirtu miidhaa irra geesse, ilma isaa isii biraatu Rabbiin keenya dhowwee jira جل وعلا. لكن الإنسان حتى اليوم، ilmi namaa ammoo haqa addaattu karaa ta'eetiin haa ta'u malee eegas ilmi ifii qabbaruu hin dhiisne jechaadha. Namni seenaa duniyaan keessa jirtu qara hin arga, kana maratu arga jecha. أيها الناس، Rabbi irraa haa. ونكاح الأمهات، شيطان نام هدو حاول إساني أكا نكاح قرآن اتأججين. ووعدهم الفوز في الجنان، كان حمد وكان جيت تريشيش وجنا مو ورجلنا ليس جيشات فكيسي مع الكفر والفسوق والعصيان. سما إسان كفر يركتك بدن، سما إسان معصية ما يركتك بدن، وسما إسان كرتني أموتنو معصية فسوق ما يركتك بدن، ورجلنا جنة إسان فكيسي ورما جنة وسهاجنا. وأبرز لهم الشرك في سورة التعظيم، shirkii fi waan itti fakkeessu nama guddisummaa nama guddaa jedhetti wana jechuudha. Akkana jedheetti isaan warra isaaniitti akkoo kenna, waan nu kennaa kana kenna, nama isaan guddisu fakkaate gara shirkii achi seene bara Rabbi lammatii. والكفر بصفات الرب، كافرما أموتنو صفة ربي أكا كفر رب أنا بدو قريت نجي. وعلوه وتكلمه، ربي كنا الآن ربي كنا حاسوة قباد، ربي كنا كلام قباد، أكرم نتكام ربي نما قريت إيغانا. ربي كنا كتني هندو بطوني دبطو بني آدم، ربي ولجي واني ولفقتي همم بني آدم جده. إيغانا كتني أموتنو ورد كتني خراكنا سيدي تنتوكي حركابد كل شيطانة تفكي أيها الناس. وترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، toltutti wal ajajuu fi hamturraa wal dhorkuun gizee garii barbaachisaa. إن بالتودد إلى الناس، biyyoo gartanii amma amma daawwaa isin godhan nama jibba yoo kitaaba itti himan fi nama jaalatu akkama walii kulla akkama haa deemu dhiisa. Qalbii namaa garas hin jirtu, biyyi garas hin jirtu, biyyi gara malee yoo ta'e ati waliin taata. أمر بالمعروف ونهي المنكر رب dubbate من فوق سبع سماوات. Ati dhiifte deefamu guyyaa qiyaamaatti dhiifamu in hadu si galata nama malee. لكن الشيطان يخوف أولياء، شيطان كان له أولياء في الرفض وحسن الخلق معهم. Ilma namaa wajjin galtanii haala gaarii jiraatu akkamatti dhiifne maal goona gaafa tokko Rabbi qajeelcha homaan ta'anii. فهو صاحب الأمرين حتى أخرجهما من الجنة. بل شيطان جرى من على أبات إن آدم حواء نمي قرتني بالله إذا جيس جنة شيطان ربي. فوسوس لهما الشيطان، شيطان قرتني سام الواجب، فقال: كلا من هذه الشجرة، مكان رمي ذاتا، لتكون من الخالدين. لو كان رمي ذاتا جنة كيستا. Rabbi ammoo nyaatinaa isin jedhee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Aadam tashwiishatan namni waan gaarii fedhe yoo Aadam tajribaa waliin qabu waan Rabbi itti hime san malee xiinxallaa biraa qabu. Shayxaantichi ammoo Aadamiin gartanii akka inni saahiba isaa ta'u, akka inni waahila isaa ta'u, akka waahila janna azaabaa gartanii banii Aadam keessaa argatu irratti godhee jiru. لأن الله أخرجه من الجنة وهذا جنة في سبا جنة في سبا إنه وعيد سبا برباده آدم حواء كلا كلا نسبتك برباده فأكل منها إذا كان آدم حواء مك جنة نفسي مبارا رب جاتا جده إلا هذه الشجرة مك تكتي سنة جاتا جده آدم تكتي سنة وفي مدتل لأن بني آدم خطأ وخير.